Hey everyone, welcome back. I've got something exciting to share with you today. Yooyam jirra jirtu jaallatamtootaafim kabajamtoota dorgomtoota hordoftoota sagantaa guddicham shinnigaa wardim akkasumas taajjabdoonni keessummoonni hawaasni keenya bal'aan kan biyya alaatii fi kan biyya keessaa akkuma beekamu yeroo darbe shinnigaa ward dorgomtoota marsaa jalqabaa irratti bakka keessummoonni kabajam akkasumas daanyonni argamanitti hirmaachise warroota dandeettii isaaniitiin gulaalee adda baasee marsaatti aanuuf qopheessuun isaanii yaadatama. Maarreen marsaa lammaffaa gaafa densee bara 14 Itoophiyaatti sa'aatii 8 irratti dhiyaatanii dandeettii keessan walaloon sirbaan diraamaan akkasumas geerrarsaan injifattanii badhaafamaan shinnigaa wardi akka taatan kabajaaf jaalalaan isin gaafanna. Maarreen warri marsaa jalqabaa irratti hirmaachuudhaaf carraan isin hanqatin amma dhiyaataniin karaa kiyyaaf karaa soorettiin galmooftaniin shinnigaa wardi irratti hirmaachuu dandeettu. Karaa tiiktookiin, karaa feesbuukiin, karaa kamiinuu yoo nu dubbistan ni argamna. Shinnigaa wardi irratti hirmaachuun dandeettii keessan, beekumsa keessan mul'iftaniin akkasumas sagalee hawaasa keessaniin waan shinnigaa fakkaatu dhiyeessitaniin akka dorgomaa taataniin badhaafamaan shinnigaa wardi akka taatan kabajaaf jaalalaan isin gaafanna. Maarreen qopheessitoonni komiteen garee shinnigaa wardi Oromoo United Special Group qophii ajaa'ibaatiin isin simachuuf qophaa'ee jira. Maarreen dhiyaattaniin galmooftaniin hanga Deseembara 14tti hirmaannaadhaaf gara pilaatfoormii tiiktookiin mana kaabbottaatitti kan agarru ta'a. Maarreen hanga guyyaan gahuun walaloon diraamaa sirba garagaraa akkasumas geerrarsa mataa keessaniitiin dhuftaniin hirmaattanii injifannoo guutuudhaan achirraa akka baatan abdii guutuu isinirraa qabna. Maarreen kan isinirraa eeggamu akka garee shinnigaa wardi irratti dhiyaattaniin walaloon diraamaa seenaa shinnigaa wardii waan wal qabatu akkasumas rakkoo fi gidiraa hawaasni Oromoo fi Oromiyaan keessa jirtu giddugala godhattaniin akka dhiyaattan badhaasaaf isin qopheesseetiin jira. Sa'aatiin sagantichaa akka lakkoofsa Itoophiyaatti sa'aatii 2, akka Saudi Arabiyaatti sa'aatii 8 yoo ta'u, akka Dubaayitti ammoo sa'aatii 9, akkasumas Ameerikaan sa'aatii 11 irratti hundi keessan sagantaa kanarratti argamtanii sagantaa bashannansiisoo babbareedoo seenaa Oromoo fi tokkummaa Oromoo waan walirratti hidhu irratti xiyyeeffate kana hundi keessan irratti hirmaattanii akka bashannantanii achirraa barumsa garagaraa fudhattanii baatan kabajaaf jaalalaan isin gaafanna. Keessummoonni sagantichaa artistoota bubbuleeyyii Oromoo fi qabsaa'ota garagaraa keessummoonni bifa keessummaatiin dhiyaatan namoota bebbeekamoo hedduutu achirratti argama. Maarreen qopheessitoonni sagantaa shinnigaa wardi Oromoo United Special Group koottaa hirmaadhaan dandeettii keessan tokkummaa keessan akkasumas rakkoo gidiraa fi rakkoo hawaasa Oromoo fi Oromiyaan keessa jirtu bifa aartiitiin ibsadhaa isiniin jechaa jira. Koottaa shinnigaa wardi irratti argama.